Akkam jirtu maatiin chaanaalii koo hundumti keessan bakka jirtan maratti nagaan koo kabajaa sinaa qaqqabun jedha ani Boonaadha. Egaa akkuma baratame guyyaa har'aas walaloo baay'ee bareedaa ta'e tokko qabadhee dhufeen jira. Walaloo kana walaleessaa fi waloo beekamaa Oromoo kan ta'e Lataa Qananiitu barreesse. Ani immoo bifa sagaleetiin godhee bareechee miidhagsee isiniif qabadhee dhufeen jira. Please eessayyuu hin deeminaa, turtee hanga dhumaatti na waliin taasisaa, hanga dhumaatti daawwadhaa isiniin jecha. Warri chaanaalii koo Oromiyaa Staariidhaaf reefuu dhuftan haaraa taatan welcome baga nagaan dhuftan, subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii kootti dabalama. Akkasumas warri viidiyoo kana daawwataa jirtan hundumti keessanuu like tuquudhaan na jajjabeessaan isiniin jedha. Nan dubbadha seenaa kee maafna keessattuu kaa, saba keef maal hin taane corrooqa lafaa dhugdee nyaatteetta baala mukaa. Waboo koo tokkicha koo goota koo yamaggalaa, jabaadhu jajjabee koo waboo leenca daggalaa. Ati nuuf gaaddisa waboo sitti dhiinsina, mukati murte murree lagati bultes bullee kaayyoo kee milkeessina. Tooftaa faltuuf bantuu baandii bilisummaa, gooftaa gantuuf galtuu daandii walabummaa. Si dadhabde jarroo jarri dhugduu biiraa, akkam jirta marroo marroo ilma dhiiraa, akkam jirta marroo ilma dhiiraa. Yaa abbaa walaloo yaa Lataa Safaraa, anoo fayyaa kooti atakka madaraa. Leencii fi qeerramsii lagaa ragaa koodha, dhibee tokkoon qabu dhugaa nagaa koodha. Nan jiraadha kunoo diinota waxalee, atofii nagaadhaa akkam meeqa xalee, atofii nagaadhaa akkam meeqa xalee. Nagaa kooti marroo koo mararaa, garuun dhiisne jarroo hidhaa fi dararaa. Bifa jijjiirratee gabrummaan kaleessaa, ifa micciirratee nutti dukkaneessaa. Dhiqatee dhoqqaa akka ilmoo booyyee, isin eegaa jirra hoomaan qabnu fooyyee, isin eegaa jirra hoomaan qabnu fooyyee. Dhugaaf baasuuf ulaa afaan qoraafannee, daggala keessa bullaa dhagaa boraafannee. Aangoo yaada mugaa diduuf jecha dhiigna, bilisummaa dhugaa fiduuf jecha fiigna. Sodaa diinaan qabnu Oromoon galaana, abshir yaa Lataa koo irra dhangalaana, abshir yaa Lataa koo irra dhangalaana. Hayyeekaa goota koo goota jabarbadaa, biqilaa elemoof jaalladhii gammadaa. Koodee jaala roobsaniif tasfaa'uun camadhaa, jabaadhu goota koo jibicha abbaa gadaa, jabaadhu goota koo jibicha abbaa gadaa. Aduuf rooba dandeenyee akka waaqaaf sabaatiif oollee bullee as geenye. Haqa keessan hin tuqne daangaa keessan hin seenne, nu adamsuu dhiiftanii maalumaaf gad hin teenye. Isinitti hin dhiphifne bakka oolmaa fi bultii, gaafa nuti beelofne kan keessan cooma murtii. Waa hunda isinii dhiifne falmachuuf gadi baane, utuu cooma murtanii nu adamsuun hin taane. Maaliif dhuftanii dhumtuu dhumiinsa guyyaa malee, beekaa isin ficcitiisa warri liqimsaa bare. Alagaan alaguma waboof hin qabu naasuu, Oromoonni achi jirtan amma malaan of baasuun. Cireesi balleessuuf diinni sitti gama, qaxxee sololoo koo leenca fakkii namaa. Ededa hin cabne ilillii lagarraa, bullee oollee kaanee latuu kee agarra, bullee oollee kaanee latuu kee agarra. Buburraaqee taphadhee hin qufne riyaa wajjin, harmee koos mi'eeffadhee hin qufne harma isaanii. Qalamaaf dabtara koo fannisee keenyanitti, siifan kenna umurii koo hanga bilisoomnutti, siifan kenna umurii koo hanga bilisoomnutti. Umurii dargaggummaan dhiisee ofiif jiraachuu, fuudhee soradhee ilmaan bultiif mana dhaabbachuu. Ofii kootti waa akkadheeni siif joor halkaniif guyyaa, biyyaaf saba koof jedheeni awwaale fedhii kiyya, biyyaaf saba koof jedheeni awwaale fedhii kiyya. Roobaaf aduun dhaanamnee beelaaf dheebuu waadamnee, falmas gadi lakkifne lubbuun itti dhabamne. Jecha firaaf kan diinaa hunduma isaa dandeenye, nuti isiniif jennee waan meeqa dabarsine, nuti isiniif jennee waan meeqa dabarsine. Ilmaan koo faffacaasee qe'ee dhiisee qofaatti, firaaf ollaa koo dhiisee siifan galee kattaatti. Utuman of dadhabuu hin barbaanne boqochuu, qabbana siif buusuufan filadhe guggubachuu, qabbana siif buusuufan filadhe guggubachuu. Waboo koo yaa waboo kiyyaa, goota koo suma abbaan biyyaa. Waboo koo yaa waboo abdii Oromootaa, jabaadhuutii lolii guyyaa tokko moota, jabaadhuutii lolii guyyaa tokko moota. Waboo koo qeerramtuu yaa leenca koo, an sirraa hin qusadhu lubbuuf qabeenya koo, an sirraa hin qusadhu lubbuuf qabeenya koo. Himadhu waan feete mee akkamsiif ta'u, waboo koo lubbuun koo fidaa kee haa ta'u, waboo koo lubbuun koo fidaan kee haa ta'u. Zinnaara guuttattee mudhii jabeeffattee, roorroo alagaadhaa jibbitee, qawwee kee hidhattee bosonatti galtee. Haadha abbaa warra ilmaan maatii kee lakkiftee, mana keetii baatee qananii jiruudhaa irraan tarkaanfattee.
rooba caamaa aduu gufuudhaan dhaanamtee firii mukaa nyaattee corrooqa dhugdee baddaa fi gammoojjii karrayyuun naannoftee bosona keessatti beeloftee dheebottee rakkattu dhoksitee beeloftu obsitee saba keetiif jettee lubbuu kee kennite saba keetiif jettee lubbuu kee kennite. Galanni kee waboo himamee hin dhumu waboo koo yaa waboo nuuf jiraadhu ammallee waboo koo yaa waboo nuuf jiraadhu ammallee. Oromoof Oromiyaan sumaan ijaarame Oromummaan yoom laaftuutti argame wareegama qaaliit itti kaffalame bilisummaa sabaaf meeqa wareegame jaalleewwan qaqqaalii lubbuu isaanii darbe allaattiin nyaatamee awwaalchallee dhabe allaattiin nyaatamee awwaalchallee dhabe. Hoggaanan yaadu waan kaleessa darbe wayyoo anaa nyaatu garaan na dadhabe dhukkubanuu naadaa dhiiga garaa ciisa bilisummaa qofaatu aara na galfachiisa bilisummaa qofaatu aara na galfachiisa. Oromoonni martuu haa kaanu nu kaasaa gumaa isa du'ee isa jiru baasaa dukkanaa'ee nafuu nuufis nu mayfa gabroofamnee buluun sichi nurraa hafa abshir yaa lammii koo guyyaan nuufis dhufa gabroofamnee buluun fafa bilisummaan dhiigaan dhufa. Egaan kabajamoo hordoftoota maatii chaanaalii koo hundumti keessan walaloon amma isiniif dhiyeesse kanarraa akka itti gammaddan ergaa guddaa akka irraa argachuu dandeessan abdiin qabaa hanga dhumaatti turtii na waliin taasiftanii na daawwachuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jechaa yeroo biraa qophii kan biroon hanga walitti deebinutti turtii gaarii.